Qabamu waan haaraa. Bareeda bareeda rajaanu bakkalcha bareeda nama. Hello. Akkam nagaa? Fayyaadha? Jirta? Ani nagaan qaba, fayyaadha, garuu sumaan yaade yaada keenna ajjeesu jira malee maal haa godhu gaa garuu ah. Jira dhugaa. Yaada kee malee hedduu takkaan si yaadaa jira. Wayi an waan na yaadu jirtu natti hin fakkaattu, hangam takka na yaadde mee garuu. Jaalallatee hirriiban qaba. Garuu jaalalatee hirriiba waan qabu minaan min jette, mee akkamittiin si amana mee? Na amani. Eega kana jaalattu ta'etti dafiiti iimeelii kan keessa irratti darbisi marree isin jedhe. Kiyyaa keessa barbaachisan. No. Fudhee na hojii jiraata rabbi haa godhu. Kun bakka iimeeluma feesbuukaa keessa jiraata hundi isaa isaa darbuu. Maaliif cal jette garuu? Cal jettee jirta, waa si dhaga'uutu hin jiru sagalee danteetti. Dafiitu godhu qasii. Nabseyyee akkaan siin jee ni jiraame, ani iimeela FB gaafan biyya jiruun banadhee obboleessa kiyya irraa iimeela fudhadhee fayyadamaa. Yoo na jaalatte daftee akka irraa fuutee ammaan tanatti na ergitullee fadheetin jira. Dafi kuman sii mee. Eetin siif kannaa nabsee akkas kaanatti naariin hedduu si jaaladhaa bargaa. Mee akkuma na jaalattutti naa kakadhu, mee takka naa kakadhu yoo na jaalatte dafi. Hedduu takka laa. Naa kakadhu, mataa kanaa ol narraa muka jaalalaan si jaaladha. An bara mana madaamii kana caalaan si yaada. Hayyee, eega na jaalattetti rifeensa ol asirraa muru. No. Rakkoon nu haala nu qabsiiftu nu hunda'u mana madaamii kana bara manni madaamii nu cinqe bara. Akka nama hin beekne maaliif qanna taatu?